Siyaabachisu sanurra kaayo waaqayyo sirraa haa kaa'u. Galgalli kee abadu. Golgolaay. Sammuudhaan miidhame. Amilee dhabi. Maaddii irraa nyaattu hin barakatin. Maasii irraa qottu ijaan kennin. Boorsaan kee birrii hin qabatin. Kaanseriin si yaada waaqayyo. Baasa nurra kaa'e. Baasa nasirraa kaa'u. Hiriyaa kee keessaa lafarra foqoqi. Ol jettee na deemin. Xiqqaa biratti guddaa biratti hin jaallatamin. Si abaareera garaa koo irraa fuudhe waaqayyo si haa abaaru. Kottaa yakka nuyi qottoof. Isa harka hin qabne na baarta. Isa miilla hin qabne na baarta. Manni kee abaaramaa ta'u golgolaay si haa golgoleessu Kiristoos. Dhugaan sitti hima. Warri kaan dhiisaati. Warri sirrii mati yaada sirrii fi ilaasha sirrii naa qabdanii dhiisaa. Natti illee naarinaa dhugaa isin dhiifama naa godhaa. Kan naa abaartu. Galgalli kee maaddiin kee dhalli kee abaaramtoo taatu. Dhalli ati dhashitu kottooftu jaamaa duudaa kan siree irra ciistu bara baraan kan waaqayyo maaf natti fide kan jettu si haa baachisu. Kenna waaqayyo dhala keefa kenna. Kenna boonii. Dhalati dhaltu si haa baachisu waaqayyo. Kabeelaa baat, duudaa baat, jaamaa baat, naafa baat. Ulfina wallaaltan kaa. Habaara, nan habaara dhugaa Yesuus. Tish, oshaasha. Gaddee bitanii nama qaama miidhamaa waan meeqatti dhiphataa deemu arrabsitu. Gadi buutanii, gad of xiqqeessitanii. Nama ol ka'ee deemu gaafa agarru nu hin hawwinaa sii galeera. Nama akka riyyaa isaatiitu wayyaa gaarii, surree gaarii, caammaa gaarii kaawwatu hin hawwinaa nun. Ilaalii hawwiyatis akka keenya. Na dhagaa waaqayyo immoo kana. Ilaalii hawwi. Dubartiin gadameessi kee dhala hin baatin. Dhaltu immoo qaama fayyaa nannalin. Dubartoonni na arrabsitanis dhiirri immoo maseenaa ta'e. Ati balaan makiinaa si argatu. Kottee hin qabnu, harka hin qabnu, miilla hin qabnu, miilla si haa dhoowwatu waaqayyo. Dhugaadha. Uummata kanarraa dhalachuu koorra baay'een gaddan. Waaqayyotti takka gaddeen beeku. Maaliif waaqayyo haa ulfaatu jireenya gaarii naa kenneera, na jiraachisaara. Namoota jaallatamoo namoota na jaallatan naa kenneera. Namoota lafaa kaanii akkasumatti maqaa natti maxxansanii warra dubaraa gadameessi ishee dhalan baatin. Sammuun dhiiraa, sammuun kee immoo bara baraan ceephaamaaf. Hiriyaa kee haa ceephaame. Maaf itti darbe jedhiiti. Itti darbuun balleessa jedhi. Ceephaamaaf rukutame. Biraanis maal ta'e? Maal akkasii? Hin barbaannu jedhetti meeran akka achitti haasaa wajjiniin. Hin barbaadu bakkaan. Miliyoonni tuufee hin barbaadu bakka allakee. Machaa lakkaadha bakkaadha garaan koo kutataadha. Inni akkasii. Haaltee uummati. Kottaa taphaddaa naanii akka godhattu irra gortanii haluutu. Mana isaa maamara. Fuudhee fuudhee. Mana dabdee bishaan maal ta'e bishaan yeroo bifa qabdi. Jireenya qabdi. Dubaayii dhufte. Akan berbadan. Anar sabar. Mana gerak kumbingan di sana. Narmi ko jalan manggal di sana. Arena. Impuru. Oh nah ada kumpul. Ande? Mana tadi? Tadi mau biung garut di mana? Anak bulan zaman tadi bicara
Mucaajinu nagaadhaa fi taphee jaalalaan badhiisnee bakka hin barbaadu jennaa isheenni gargar baadha. Ashaboota naa bitaa ka qullubbii mimmixa kan waggaa kudhanii baay'inaaf jaaf. Maal dadhabaa taanaan natti roorrisu barbaadamu uummata Oromoo maal ta'aa? Har'a dhugaa warra mootummaa ni jedhamee. Hankasii saama miidhagsuudhaan isin qalatan kana booddee namni tokko dhuftanii fuudhettanii foon haa dhabu. Hankasii qaba miidhamaan beektamini. Maal seeraan nagaa baddu? Indee fuudheen gadhiisee moo? Maal ta'e sooraan? Raasima akkasumatti dhiisatti ati hojjooti wangeela lallabaa Aboo wangeela kun lallaban waldaa ko banattee dhugaa rabbi. seeraa si gaafanna durba namaa karaa tambiftee seeraan gaafa Seeraan gaafatta gabaar seeraan. dhugaa rabbi yoo seeraa jiru ta'ee mucaa namaa karaa tambiftee tophee karaatti kutte seeraa si gaafanna raasimu. Ana karaatti jedhe. Sorry. Sorry abbayya. Dhugaa rabbi tophee namaa karaatti kutte yoo danda'amate seerri boora bari'u lafti borii raasimoo. Seera waan jedhu. Maqaan siif akka waan taate. Abbeesi raasimoo dhiisabbe. Dhiisabbe. Akkanan jedhu. Ganoo dhaga'e sayyuu. Gadi hin dargatu. Kolfan jedhu. Seeraa si gaafanna dhugaa. Dhiisi onnee qaba raasimoo dhiisi raasimoonni onnee qabaati. Sorry. Itti beeku waa'ee koo. Biqiltuu biqiltaa. Karaa mormaa miti karaa guddaa amma qalanii fitanitti lubbuun bahuttanii ishee jiru waaqee deebiinaa. Yoo suuraa kaatee hojii hojjettoota har'a akkas taatareetti. Kun yakka. Jireenya kee jiraata. Ati fakkeessite kaa? Naa bakka Yoo hojii bultee har'a akkas taate hin danda'amu waan akkasii. Seera kun akkasii qabu. Raasima waa'ee ta'uu gaafana. toora garaa kana dhugaa jedhuun sanyii abbee koonee jala taayitaa taa'u godhate. Gadi jettu kan amma namni dhugumaa wajjin buudhe naa minee jedhu gara sirrii miti waan akkasii. Annu ga'ee jaarimi irraa tokko walakkaa bichaa bukkee teenye nama beeka taane. Dhiko. Amma takka gooturaa tokko qaba. Tokkotti yaada dubbiinsi qabu wangeela kee akka duriitti jechuudha la. Wangeela kee qofa lallabi. Callisi waa'ee nama sammuu kee keessaa xaayi baas bees haala kee. Waaqayyoo keetti jabaatu waaqayyo marraan si gahee argite boorichi faana jira waan ta'eef yaada namaa cinqii nama si jammaru yoo iddoon kun isin ilaallatu ture waan akka siyaasa hundu sin barbaachisu ture dhugaa. Sibeena waan ta'eef jechuudha. Olloo keessatti ture si jamma erguma ta'ee erguma waan si kun raawwatame erga suurri kunis pootisee erguma waan sirrii ta'e sirrii majanneetuma itti amanne malee raasiman bakka karaa yoo dhaabatee dubartii faana yoo gaddeebee waan taasisuu iyyuu ture isaaf hin malu hin beekna waan ta'eef jechuudha. Warroonni immoo argitanii dhiiraan akkasidhaa jettanii nama isa waan baay'ee nurraa sobsiisin hin beekna. Biqiltuu laatu garbachuu fi lafee raasimoo ganaa dhuftii fi ergata lafee isaa. Kana dhugaa rabbi nama garaan ta'e ofiisaa jaallate ofiisa faana jaallate dubartiin nama faana gootu maali si jemmere dhugaa manutti sanurate malee si jemmer ani si jemmere ifatu manaa godhaa malee jechuudha. Maqaa beektaa amma gaafa sana dhugaa waaqaa dhugaa dubbachuu fi engada dubbateeran. Sooriin dhugaa beeka keessa.